Uffadhee saya koo bira Sayidoon waan if hin beeku. Jecha jechaadha. Carra malee hin qabu. Isinii Carra qabanii carra lafti jennee malee dhafna qabu. akka Dhalaa Sumayyaan dhala. isinitti agarsiisuu hin danda'amu isiniin Dhalaa jedhee jira wanta ta'eef beeksisa ani uffata sana uffannaan jechaadha dhugaa rabbi sayyaan nafaana Viidiyoo ciisu kana miti ilaallee walitti ilkaan haa fixa dhugaa rabbi jechuun kun baay'ee bareeda wanta ta'eef jechaadha. Uffanni kana qofa miti uffanni baay'ee hedduudha wanta ta'eef yeroo biraas immoo uffadhee isin biratti shaa shambaa jedhee dhufa waan ta'eef sayyaa kiyya wajjini. Innaa uffanni baay'ee babbareedu uffanni hedduudha waan ta'eef waraabbiin akka isinitti hin dheeranneef xiqqoo gabaabsee jira wanta ta'eef garuu uffanni baay'ee babbareeda dhugaa rabbi. Yeroo biraas immoo sha shambaa jedhee isin fuuldura dhufa waan ta'eef. Akkas kaa hordoftoota daawwattoota keenya akkuma argitan uffatni kunoo kana fakkaata uffattee sitti tole. Baay'ee baay'ee babbareedu. Filannoon beektaa bara. Uffattee kunoo kana fakkaata uffanni jaalatteerta? Baay'ee jaaladheen jira. Kana qofaa miti. Kan na gammachiise garuu jechaadha. Kennaa Sumayyaa anaaf yeroo kennamu jechaadha. Waa gammachuun koo bakka daran dabale. Maa Sumayyaan kun waa meeqa sababaa isii waan isii dhufullee akkasi kennamaa fi nama biraatii kennamaa. Mallaqa illee ka achi isii barbaachise Yamanii fi biyya adda addaa ittiin olii gad deemaa turellee ka isiif waa ittiin gochuu danda'u. Waan biraati irra dhumataa jira. Osoo wanti hunduu osuma isii yaadaa jiru gara biraatitti nama biraati irra dhumaa jira. Mana isiif qopheessee turellee immoo ittiin eegaa ture sunillee namaaf kennamuu deema jechuudha. Nama Sunis kam? namaaf kennama. Nama kam? Akkuma kennamu kana kennama. Wayinee sayyaayyee. Dhugaa namaaf kennitaa? Eegaa hin kennamu. Manni Wayinee isiif ati koo sammuun kee wayii jabaa dhugaa rabbi sayyidoo wayyee. Sammuun kee diinii sidha dhugaa baay'ee dalaga beektaati. Akkamitti? Kun tolchitee yaadda bal'istee yaadda waan waan gootu hundayyuu hin goota waan ta'eef dhugaa rabbi baay'ee baay'ee gammadeen jira garuu ani dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee galatame dhugaa gammachuun koo qaddaran dabalee jira waan ta'eef maal akka ta'aa jiru iyyuu hin beeku dhugaan. Akkasii Ee. Ayyee kaa ta'u egaa gammadde. Maal si gammachiise garuu? Maal si gammachiise garuu akkatti? Akkaataa bakka ati itti yaaddu. Bakka akka ajaa'ibaatti yaadda waan ta'eef jaaladha barbeettaa miti. Sammuun kee orijinaalii. Kanas Akkasii? jaaladha. Ee. Ayyee kaa itti haa ta'u. Egaa itti haa ta'u kan marga warii. Ay akkasuma si jemman jedhee osoo hin taane sammuun kee akkasuma dhugaa baay'ee bal'iftee yaadda waan ta'eef akka bukko. Akkasi. Ee. Ayyee kan hordoftoota daawwattoota kan dubbii isin dheeressinee kana qofaa miti hedduu uffanni tuulaadha. Sabni ni qabna isin maan hiitee waan gootu haa gootu. Kanaafuu maal jettaree dubbii isin dheeressinee jirra waan wajjin turtanii waan daawwattaniif galatoomaa isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takka wallaahi ka garaa na nyaate. Niitiin Sayidoo dhugumatti an dhala akkana argeen beeku. Biyya isiin taatellee bichaan beeku. Bakka maali tun akkana gubattuun bakka tasgabbaa'ee haasa'e. Ani si sodaadhe, ani akkasi ta'e, ani akkana ta'e, ani Sayid waan sodaadhe, akkana ta'e, akkana ta'e, ani barsiisa sodaadha. Sayidoo yoo halkan nama jabuudha akkana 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 Maal giiftii tiyya tasgabbaaftee taragaaggaatee akka intala namaa takkatti bakka sirimarraa mucattiin jechuun akka waan barbaree nyaattee argatanii dhugumatti irra deemte ijoolleen koomantii dhuguma jedhan tana xafxaafaa wayiiti. Xafxaafaa dhallee gin immoo dhalaa adaba bakka hin jiraa miti dhalaan takka takka bakka harakaata bakka akka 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 ani sayidoo maa rabbi sitti fide silaata mucaa maal taateeyyu dura gammadaa turre. Bareeda mudhii soosaa ta mudhiin leemanii jechaa adda addaa turre. Garuu har'a gaafa keessatti ilaalu immoo si jibbisiisa asxala ishii. በጣም ሲያስጠላ አንቺ እውነቴን ነው የምናገርሽ። ተረጋጋይ namni hin jalqabsi naan jedha ani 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 garuu hin jajjaru sayyidoo kee waan jala sayyaa kiyya waan jala dhufe sayyaa kiyya sayyaa kiyya sayyaa kiyya ara tasgabbaay dhalaan si caaltuu baru sayyaan jenneen sayyidoo ምርጥ ስም ሳይዶ ቆንጆ ስም ሳይድ ይባላል እኮ። አንቺ ደግሞ harakaata gootii bar wallaahi lazim dhalaan takka takka jechuun wallaahi harakaata intalli kun amma haasaa wallaalteetii miti bakka bakka uf jajuu himmootu deebitee harakaata goota harakaata hin jiraa miti harakaata Harakaan hin jiraa miti harakaata gooti malee deebi'ee immoo arrabni isii akka nama barbaree nyaatee re'ee argatanii re'ee baala nyaattu jechuudha. Niitii Sayidoo ammaa jechuudha akka inni re'ee baala nyaattu san godhatte jechuudha. Tasgabbooftee naasuuftu. Bakka maal abboo harka dhibba akka jarruyyuu baanu akka warri jedhe jedhani warri warri kun roozaa wayyaa roozaa wayyaa sumayyaan immoo jette. Xafxaafa intala funyaan illee fungaa taatu dhalaan fungaa ani hin jedhu ani illee fungaadha garuu immoo isin wayne wayne isin immoo tuyyu Ara barbaree, nama barbaree nyaate jettani. Wallaahi billaahi, nama barbaree nyaate jettani. Nama akka isiin harakaata itti gootu haasu. Sayidoon bari irraa hin gammanne, dhuguma rabbii isiniin jedha. Meega qabaa laala ija isaati irratti. Na jaalatama, na jaalatu jaalalli humnaa hin ta'u. Inni dhillikiidha, garuu sirratti fuudhuun isaa hin hafu. Sababni isaallee maaliif qalqaallaa namaati jechuudha. Sumayyaan immoo gin cubbuun isiin cubbifamte likki Sumayyaa haga namni cubbifamu cubbifamu. Tokkoffaa, waan dura isiiti bitame dubartii biraatti uffata, waan ilmaan isiiti bitame Sayidootti madaa madaa ta'aa deeme jechuudha. Tokkoffaa, Sumayyaan abaarii hangana hin jedhamne qabdi. Yookiin immoo dhibee biraa qabdi, yookiin immoo sammuutu fayyaa hin qabne Sumayyaa jechuun walumaa galatti. Dhuguma isinii jedha, dhuguma isiniin jedha. Dogongorri ilmi namaa dogongoru kuni, Roozaan har'aan dogongora guddaa dogongorte jechaa turre miti, dogongortee jirti. Dhalaan biraatu akkatti qinota afaan barbareetu dhayixee itti seente. Har'a haa ta'u, riskii malee hin taatu jedha. Garuu Sumayyaan cubbuun isiin Sayidoo irratti dalagde, cubbuun isiin isarratti dalagde, yoomiyyuu taanaan hin milkooftu. Abadan dhiiran hin milkooftu Sumayyaan. Yoo duniyaa ile anuma anumaan isinin jedhe jedha. Sumayya yoo duniyaa milkoofte malee dhiiran hin milkooftu. Akkamitti yoo yeetan taate, Sumayyaan jechuun nama gifanya gifanya akiraatti. Dhiira akkamitti isitti qaba immoo, dhiira akkatti akka ibiddaatti isii gubu isitti qaba Sumayyaatti jechuudha. Dhiira isii gubu malee dhiira isii qabbaneessu hin argattu, dhiira akka Sayidoo. Sababni isallee maaliif hoo kan jettan taate, Sumayyaan Sayidootti gaftee jirti jechuudha. Gifiin isii immoo tuyyuu zaahira kan jiru kana. Tokkoffaa as ilaala. Tokkoffaa as ilaala, dalaguun isin dalagaa jirtu. Wanni inni sobee dhufa, waa naan bitu, waa hin godhu, waa akkas hin godhu, hin kijiba, uffata hin bitu minaamina jechaa turtee mitiiree, akkas jechaa turtee bara. Garuu mootuyyuu har'a yoo uffanni isii bitame, warqiin isii bitame, sa'aatiin isii bitame, shiboon isii bitame, warqiin gurraa, warqii Sayidoon si jammar gaafa achii dhufu warqii malee akka hin dhufne beektani. Kana garaan isin beeka, maaliif yeroo waggaa tokko guutuu addaan tura waan ta'e. Kana hunda dhuguma jedhe immoo qabeenya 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 hangana hin jedhamne balleessaa ture. Qabeenya har'a mana tokkoon bitu waggaa tokko guutuu qilleensa irra kanarra deemaan turre Sayidoon. Dubartiin dhiiratti gaafa gaftu cubbuun isaa, keessattuu wanni Sumayyaan Sayidoo irratti gootu, wallaahi keessaa abadan abadan Sumayyaan hin baatu jechuudha. Hitti dhufna ka. Inni illee mootu waan balleesse bichaan beeku malee, wallaahi dhalaan akka isaa madaaltu isaa taatee kabaja qabdu hin jirtu. Hin fuune intala kana immoo, dhugaa yoo dubbate tuni mootuyyuu inumaayyuu haa ayyuu caaltuyyuu. Bar ayyuun boksiidha nama oofti malee, ayyuun bar xiqqoo goobaziidha. Dhuguma gaafa dubbannu, gaafa haftoftullee, gaafa dubbattullee, gaafa waan hunda jettullee, ayyuun goobazii namaatti, dhuguma rabbi yoo dubbannu deemte fi miti. Ani duraan isillee leellisaan turre, garuu gaafa laalu tuni maxaxaxaxaxaxa mixmixa bakka talbaa talbaa niitii Sayidoo ammaa jechuudha. Soota tasgabbooftee haasa'uun beektu, ani si sodaadha. Ani Sayidoo kiyyoo akkana akkana ara daa'imnutti daa'im si si ana daa'ima naan jedhan, ara bakki daa'ima harma si hoosisanii, masha Allah, tabarakallah, ish, bakka na jibbisiisa. Daa'ima harma hoota jedhani barinnu xuuxa si hoosisanii daa'ima, ara bakkish daa'ima. Daa'ima jechuun si jammar ijoollee waggaa 15 16ti bar. Daa'ima jechuun ijoollee waggaa 5 6ti bar. Bakka daa'ima siin haa jedhan, ati akkanuma sayya kiyya sayya kiyya sayya kiyya sayya. Tokkoffaa sayyama san hin jedhini. Wanni na jibbisiisa keessa maqaan jaalalaa my hub, habibi, yookiin immoo jechuun afaanuma keenyallee akkam jedha, abbaa jetti ijoolleen tokko tokko gaafa jaalalan dhiira san jaalattu abbaa jetti. Maaliifi namni suni kunuunsee isii qaburraa abbaa koo jettiin. Bakka yoo maqaa jaalalaa baafte immoo Sayidoo koo hojjettiin jechuudha. Sila Sayid koo, sayyaa koo, sayyaa koo, sayyaa koo. Ani gin dhalaa eessaa akka taate bichaan beeku. Arsii natti fakkaanne, hin beeku, ani natti fakkaatu, Arsii natti fakkaanne, dhuguma hin beeku, dhalaa eessaa akka taate hin beeku. Garuu arguuf deemna gara isiin taate yoona TikTok irra ima jirti, minalbaat dhalaa eessaa akka taate bichaa hin beeku. Okay, kanan isinin jechuu barbaadu, hordoftoota kiyya, dhugaa rabbii dubbachuuf akkana harakaat akkana godhina. Maa waan fedhe taate, maa bareeda Sayidoo, maa waan fedhe si gammachiisa, maa waan fedhe ta'a, dhiirumti kamoo maa waan fedhe ta'a, ka miidiyaa irra jirtus ka miidiyaa irra hin jirres. Amma dhalaan takka takka akkam gooti? Harakaan isiin gootu bakka likki haa inni jajuuf, haa inni isiin akkana bareeddi. Bakka Sayidoon gorsuu wallaalee beektani, garuu immoo utuma beeku jechuudha. Inni isii gorsuu wallaale, wallaa isii gorsuu wallaale, garuu utuma beeku sim jedhee callisa. Maaliif? Hin beeka, akka isiin jarjartullee hin beeka, akka isiin uf bakka uf galabaxxullee, bakka harakaata Sumayyaaf harakaata akka gootullee hin beeka jechuudha. Sijamar hin beeksifti dhalaan takka takka. Maaliif yoo isin jedhe, bakka dhiirri akka isii jaa bakka ani beeku, garuu hedduu takka hin jiraa miti. Amma dhiiruma kanatti harakaata gootutu jira dhalaaleen takka takka jechuudha. Akkasii mitiire? Akkasi akkuma isin jedhe. Kanaaf jechuudha, dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf, ani intalatti wanni irraa jibbe guutumaan guututti harakaata isiiti. Harakaata isii irraa jibbe, wantumatti irraa jibbe bakka. Maaliif akkas godhachuu hin qabdu? Sirnaan teettee, "Sayidoo kiyyaa, bakka ani uffata kanallee miskiinaa kennineettee mitiire, inni garuu atuu niitiitii ani isii kenna" jedhe. Bakka baay'ee mirqaantee jirti. Sumayya maal jettee iyyuu, Sumayya bakka si darbee jechuu isiiti se'a. Bakka jetteen dhiiftu. Sumayya jetteen dhiiftu beektanii. Sumayyaan hin beekte akka isii darbu. Riskiin akka isii darbu beektee jirti. Atis garbee xiqqoo. Bakka hammuma ta'ellee ta'u, hammuma fedhes ta'u, Sayidoo yuutuubii isillee kenneef na fakkaata. Hamma fe'illee ta'u jechuudha. Hamma fe'es ta'u, xiqqoo tasgabbooftee qancuraa miti, akka dubartii qancuraa miti. Wallahi dansiin ijoolleen gisee amma haasofni isaanii namatti tola. Maal jedha, maal jedha, bakka hedduu takka namatti tola haasofni isaanii. Kanaaf akkas ta'uu qabdi malee maxaxaxaxa akka barbaree jechuun qabdi. Hedduu takkatti jibbe ani, bakka baay'ee matti jibbe, dhugaa Rabbiin isiniin jaa. Inji Sayidoo ammaa kana hedduu takka jibbe, baay'ee matti jibbadhe, baay'ee matti jibbadhe, baay'ee matti nuffadhe. Maaliif? Isiin akka isiin godhattu akkaataa istaayilii biraati bakka. Lakkin jiraa miti, wantumti isiin hojjettu bakka namatti nama hin gammachiisu. Dhugumatti viidiyoo isaanii keessatti bakka baay'ee tokko namoonni hedduun irraa jibbanii jiran. Yeroo dura awwala san mirqaanan malee, gaafa ergasiiti hedduu takka jibbanii jiran niitii Sayidoo ammaa kana jechuudha. Maaliif yoo isiniin kan jedhu taate, dhugumatti nama jibbisiisti. Haasofni isii sin gammachiisu. Saya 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 jechuun maanni? Yaa saayyaa oo saayituu saayituu, baddaa galaa haa baddu waanyituu, warra akkasitti saya ka jedhamu, warra akkasitti sayidiyyee sayido fene feqe jechuu qabda jechuudha. Yeeni ma yeeni wuddi jechuu qabda malee saya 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 saya. An viidiyoo kee asumarratti dhaama. Hamma viidiyoo biraatiin walitti deebiin waddi shaallu wadda halluu, like, subscribe godhaa, share godhaa, koomantii keessan fataa fataa godhaa barreessaa jechuudha. Pum.